بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونستعينك ونستهديك ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يا رب فنوب الجهة حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. يا رب فنوب الجهة حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. Kumabli bafuri sadoma farati, bismillah jenne kamna magazati, wandu bacho demnu yawas khairi tati, alhamdulillah farun karabiti, kanofnu barzize toke chumbasati, kanumata islama dani fedasati, ummata muhammad chala ummatati, sallallahu ala nabiyyi rahmati, wa ali wa sahbi jami alhudati. وحال التابين عند مؤمناته الرهاجرات رحم النساءات ولن برباده أما سكدراسات وقالان لغي رحمة ما سات فارفا مدقاته قفتان خلقين أما نتمنى لقاءك بالسلامة وقاقه اللافتو سن اتفاقاته ارقى بريتو قود فيدا برفته أقوم نمنا رمباجنا ندته Nambe katu deme dunya rafete Jiru kontorata guyan sarawate Yotole sammate soji ofi fudate Manala manke sa tukuma dumfate Mekap kabrin chape jannata itate Nima ke sachi se kanara galfate Mekakan kabrin sa bolle bidatate Hundinu wa madun yarati jarate Haditha dubate Kanka uli luguma Natamanna alika akabis salama Wagaga ujena walaftu fakate Wa meka targame Wa meka dalate Meka fayadabe hafi arakate Meka tu khasare Wa andur taabate Meka tu salpate Meka tu jalate Meka karamake Rabbin ka jelfate Meka gani yo meka ndura rakate Wagando kolaftu siniti fakate Wa meka hojate Khalik nardif sama Natamanna walikak bisalama Assalamu alaikum ya humata Kenya Kandi hos kanara fagatan jirenyan Walinu hamil kesuga rabbin Kenya Rabbi nufatul juu iti gala kenya Akadim nufana irgama rabbi kenya Namni milka ufedu duhafi jirenyan Kabachu da jimse karana bi kenya Sahabu tarati la lachufa kenya Jiruko basta e hawasa wal kenyan Iti dedebine faki wali kenya Akka rabbi kenyan itanu salama Natamanna walika akabisalama يا رب فنوب الجهة حقيقة إسلاما نتمنى لقاءك بالسلامة قالني كالربي كان خالق كينيا سينا أمة قاري تكسي هران كينيا كان أفهم دي جني ربي فارساتينيا وانني نولا في سكرة ولي كينيا نولي خير دوري هرهيماتينيا Tarika yada chun hata ufa kenya Mali rafudana mali gahen kenya Rabbi nufa tolchu itigala kenya Asdi hata dem timbe nugu ya kenya Murti rabbi tinafuasi dem uftenya Dali nugu dame mali mawan kenya Wangari malo jane fila fa kenya Hinafu yadun kenya Ya ummata islama Natamanna walika akabisalama Siti manna ya Allah ya khalika gari Akka jarasana imana nujari Akke fake garrati hatinu gargari Arjuma ke kesa kanin kamle dari Ya razzak nu razzaki bekum sakabari Kulli hamri dini ratinu gargari Watabbi taqdamana imana nujari Akuma momento take warraduri Wandini jajadu funu genni sabri Fatana bayata karamil ke dari Gufu fi gufata yota uful durri Nama rabbi afofzetu badafa mabori Kara hakib tolu kabadu ragori Amri dini selama hundisatu khairi Hakirati sabrin Kanaf barbadama Natamanna walika akabisalama
Demse dini gullin sabri da gafata Ilma namaka na wambaye mudata Mu'mina hakika ya jamba humata Fatana dadate inkaba mirakata Yukani musiba dini titamata Namni dini xulcho wasida bayata Mu'mini hakika yukana jabata Sabaru da jannan dikata useta Dini khaddamu da rabbi ofi abdata Khidma dini kesati wambaye mudata Mismara mamata da munga jabata Sabri jabefate birater kamfata Badasa targata Danga biyalama Natamana walika akabisalama Minda sabri rabbi birati sabata War rabbi niraka gamma chumfurata Jechu nirakata yokan nukubsata Yoka wambirati inkaba mirakata Jirenya kesati swahedu kufata ilmo nijalatu watana rifata Yo askawli rasul rabbi yadata Dinka namri mu'mina irgama rahmata Yo khayri kunname rabbi ofi galata Yo hamtu mudate sabbari badata Akkasi rabbi ra khayri dabalata Waita din inkale fakana fakata Rabbi ofi sodata Wakana abbada fama Natamanna walika akabisalama Tarika dubbifne garida gefane Sochi mumin tota turayo milane Hayata jarrike sa dabreyo hubane Yo akka kenya rati walbira kamne Hinjiru ajiranu jechuda mudane Garu rahmata zara gara murane Sochi nabif sahabu tayo hubane Ya namni rabbire da'wa kuchu kenef Akka hime walia da chisunda gane Yode debi kesa da genye damayne Of barbana sila baka jirubayne Dubbitu nadebe male duwa njene Wano je khayre da jarri wan hambifne Dema nasina afne Ede tafarabuma Natamanna walika akabisalama Sena mumin tota durayo himamu Jenna nakas maleta sanka jelamu Utu jachu njirate abdi labanamu Garu rahmani ragara muratamu Rama taufike saiminu farjomu Male khayri saka minika jelamu Ummata sahara falla walidemu Tu ulama njiru jahili shekhumu Dubika naboda itadebiamu Mumin tota wala hayadanunamu Wa mumin nizunta yaliyin yohimu Himena madamu Khalifahan islama Natamanna alika akabisalama Wunti jarri fakatu yaro wasafamu Wa isabuta wita gafatamu Nam toko gafate hamam kanjedamu Nam ni rabbin sodatu numajira yomu Jede abana sanjal kabeyo himu So chinjara kudin khayri waldurgomu Wangari malamtu nirati nargamu Bonne ranjiratu yofate demu Echi jara wa rabbino wirradu wamu Dini tida wamu Khayri waldurgoma Natamanna walika akabisalama Ya rabbi fanu galchiha hakika islama Natamanna walika akabisalama Ya Rabbi fanu galchiha hakika islama Natamanna walika akabisalama Dubbate aliyin wasfi jaragutu Ummata islamati fuan barno tatatu Gurran hamtu lage fachurra yegatu Gamma chunjarale danganda barfatu Rakum fededu fe numatar kampatu Lubbun jararabbi walar gufrebutu Hisri daf zambira kalbio fechu fatu Hojjatus lukatu salkanguya tatu Sagadus nagadus bita gurgurtatu Kutatu soratus jirenyi zagutun Danga islam nikayate kesa chimbatu Itu manjiratu hayata duguma Natamanna walika akabisalama Akka jirumbiya dunya gababatu Jaraf gale kanaf akka sahabatu Sabri inda barzane wangudda egatu Nikdi gari kabu wamba yebun fatu Guyadu larga meslen jafafakatu Halkampu larabbi kurana nabatu
Waita Qur'aanni waan gammachuu dubbatu hawwanii darrahu fagootti deebotu dubbii sodaachisa waita yaan dubbatu kunnuuf dubbatame jedhanii rifatu akka waan jahannama arganii sodaatu rabbiif sujuudanii boohanii kadhatu najaanu baafadhu jedhanii waywaatu qalbii dacabanii keessa dhukkubsatu qalbii mu'minaatu yoomiyyuu akkasuma na tamannaalika akabisalama dubbate aliyyiin dubbii gaggaariisaaf sifa muumintoota dhagahi fakkiisa hojiin khayriin baay'ee jara gammachiisa yoo hammam baay'ate yoom jara ifachiisa diiniin ifa bahuu jara hawwisiisa rabbiin laa ol kajeelu nassaruu diiniisa khayriitti wal waamee gorsee wal hiriirsa riskiisa margate gammaddi qalbiinsa waan jibbamtu hundarraa fagooda nafsiinsa suuta namaa seentiin yooftu dubbiinsa akkas gabroonni rabbii dhagahe abboleessa diinii keessaa ifa alaafi mannisa tolatti hoolanii ollaa gammachiisa rakkin ilma namaa jara gaddisiisa aflaaqni jarri qabu nama hawwisiisa har'a eessaa baha nama jechisiisa kulliin hara kaasa hundi baataadhuma na tamannaalika akabissalama Ya Rabbi fanu galjia haqiqa islama na tamannaalika akabissalama itti fufe ammas rabbi irraa jaallatu wasfii muumintoota kan inni dubbatu haalli muuminummaa wanti inni fakkaatu lubbuun jaraa masjiida irraachiin fagaatu ibaadaadhaan jireenya ofii faayyatu hangafa hayahu ijoolleef laphee baatu hinaaffaafis dhiirraa amiirraa fagaatu dubbii asiif achi oofuun jaraan taatu khayrii malee sharriin jaratti hin dhihaatu harki jara arjaadha waa kennuun ifatu jireenya keessatti wal quba qabaatu arrabni jaraa kan dhugaa maddisiiftu jecha miizana qabu waa xiqqoo dubbatu qaamni jaraa hara matti waan dhihaatu tabaqaa islaamaati diiniidhaaf muggutu turraa saaqiidaati waardiyyaa dhaabbatu aduwwiin walgeenyaan of duuban millatu hinjiru namnammas gootomee jabaatu hawwii muuminaatu milkaa huttaa jomaa na tamannaalika akabissalama sochiin jaraa hundi wama namaa gorsu jara karaa rabbii ofii irratti obsu rakkinni jireenyaa jaran dogoggorsu daqtiin jaahiliyyaa jara karaa ammaysu seenaa jara wanti ummanna akkas faarsu wanti dhaloonni hundi walii daddabarsu rakkoon fedhe kamuu sabriidhaan dabarsu shirrii guguduun fee shayxaan hin gowwamsu akka jarri rakkoo irratti walii hobsu wal jala deemanii khayriitti wal gorsu akka jarri dubbii sirrii walii dhoysu hamma malee wal jaallatu waliin obsu dhokatus mul'atus himimmaa walii cobsu deemsa nama gorsu jaalala obbolummaa na tamannaalika akabissalama obsa jarri qabu arra yoo agarru utuu nuyi har'aati dandeenyeen sabarru meeshaa buta kanaa seenaa wal abarru hamma rabbiin fedhe ijaan wal agarru ni abdanna rabbiin abad garaa murru laa taqnatu min raxmatillaa jechuutu agarru hojii khayrii taate hundatti jarjarru diiniidhaan jiraachuu amma lubbuun jirru wanti seenaa jaraatti akkana marmaarru sabrii jarri sabarinus akka sabarru maalirratti obsaan jechuurraa habarru haala jara sanaa yoo seenaa agarru of nama jibbisiisa akkinuutti jirru yoo milaata guyyaan khayriif karaa jirru ni'maa rabbiin nuuf oolee of irratti hin barru kenna guuftaa guddaa ofirraan agarru meeqaamaa qalbiidhaan keessootta fakkarru akka khidmaa diinii irratti wal gargaarru irratti asabarru yoos khayriin argamaa na tamannaalika akabissalama ummata akkasiitiin diiniin kun tamsa'e kanaaf bitaa mirgaa adeemu milkaa'e mootummaan qureeshee kanaaf gadi ta'e
humni jara gudda gabenya kam tahe enyunu milkofne akede gufkahe jara duwe rabbe frasulai tahe jari dini akanjire gochufkahe senan jara dunia akhira manjahe unda tutara yo makan jara kahe jara tu kapsahe di guf dini selama natamanna alika akabissalama jarri durdini kan awwalu dhaabbahe biqila awwala goggoysu folka'e kanaaf muumintoonni mana dhiise yaa'e waan hamaa fakkaate booda gaarii tahe islaamummaan caalaatti biyya hunda wal gahe jaarraa dheeraa addunyaa kan hoogganu ta'e kunoo arra gahe rabbiin gabbaramaatumaa natamannaa waalika akabissalaama ummata kasitiin diniin ijaarame kanarra maalummaan isaa dagatame utuu lamaan taa'u jaahilli sheekome hakkiin rabbii fakkiin namaa wallaalame haraamaa falaalle walitti laaqame maqaa islaamaa baate namni wal sollome hamiidhaaf namiimaa wal shashakkee dhume hakkii walii nyaachuun aadaa taasifame akkuma waallaaftu wa'itti laalame boraakkamiin tahan tasarraanfatame gaafa guyyaan geenyaan fuula rabbii deeme maaltu abdatame jettume yaa namaa natamannaa waaliga akabissalaama yaa rabbi nasrii kee nurraan fageessine amri waan jabaate nurratti neesine diinii keerraa garaa nu murachiisine aduwwee keenya nutti hin gammachiisine karaa haqiiqaarraa nu gufachiisine yaa allah faa'ina tokko milkeessine ammanni ilma namaa fayyanu hundiisine zallamuuf fayyanu lamuun mirgeessiniif atargaa dhagahaadha rahiim yaa rahmaanii namni ilma namaa meedhu aaran galfatini yoo rabbiin tamane of hin millatini allah yaa rahmaani nurraa qabi zaalimaa natamannaa waalika akabissalaamaa silas fuula kan kee dhufu waan hin hafne wanti islaama meedhu akka aaran galfanne gooftaa haqee namaa si biratti hin banne nu dhagahi karaa meeqaan zallamamne murtii keetu jabaadha nu sitti deeffanne jabeenya kee sitta ta'u sitti manne situ beeka kawwaa tokko sin dhokanne fuula kee dhaabbanne si qofatti manne yaa gooftaa namni waaqadhate harkaan namne namni sitti hirkate waa miidhamee nafne yaa allah nu hawwaadhu keessaan sitti manne kaayidii ilma namaa hunda waamudanne hin himannu fuula ilma namaa dhaabbanne sitti malee abada murtii kee abdanne qabaan keetu jabaadha kanaaf sitti yanne sumatti deeffanne murtii keetu jimmaa natamannaa waaliga akabissalaama yaa nama obboleessa islaamaa tammaatu sharri halkanii guyyaa namatti macaatu yaa arrabaarraa ragaa sobaa baatu yaa kan murtii rabbii bor dhaabbachuu kaatu waan fedhe asobsiisuun allahatti hin jabaatu kullii waan ummanni wal irratti hojjetu rabbiin hundaa beekaa tokko san dhokatu rabbiin nama biraa ragaan barbaaddatu qaama keetii gaafas ragaa sitti taatu yaa namticha namaa islaamaatti hammaatu akka nama duniyaa zalaalam jiraatu ani hin beeyne wallaahi waan boratti taatu gaafii sii dhihaatu deebiin kee maalumaa natamannaa waaliga akabissalaamaa rabbiin nu haatiiksu waan akkasii keessa gariin wal hamatee maqaa wal balleessa nama akkam wal jaallatu walirraa fageessa shakkii jidduu kaa'ee jaalala balleessa seenee addaan diigaa jidduu obboleessa afaan mi'eeffate dubbii fafakkeessa namni walii galuu taate dhukkubnisaa akka ta'e tahee zanni wal balleessa jidduu mujtamaa seenee faffacaasa kana biraa eessaan duratti deemamaa natamannaa waaliga akabissalaama kana jiru nasriin nutti asiin dhiyaatu baay'eedha kan maqaan islaama fakkaatu kan namuma miidhuuf halkan guyyaa kaatu
kan soban kasa sewa nama fudatu kan amana fude khayane dorkatu kan ullan sodata wajinin jiratu ya namticha islamata kanatatu gafi rabbi bori jalana jambatu ya kitata rabbi akane jabatu dubbina kara utadan hintatu ya konko dunia rati dafkana mayatu umbor kafalune nafuti kogudotatu yoke ofirra baase yokani afotu jechi sesedafi yeroke nuntatu akarabbi mbirati wanama jabatu Umri zabanamma kunu achin fagatu Himbeka mubalem ni guyana sikatu Rabbinko fabbeka harra burhatatu Fagatu dihatu guyana sadema Natamanna walika akabissalama Irga nabi rabbi kenyaranu gahe Akkanamni walimmi nefsera kaye Qurana badisaf ulamanu kaye Jiddu umata islama ubuluma kaye Harra garu dubbin falla walitaye Ummani islama addan fabbataye Akkata untane akkantane taye Bodan hima kanin jere biragahe Sababa firkati namna damfachahe Ya damfachahe Wajinjira kama Natamanna alika akabissalama Kanin jalka berise Amman himu dema Minada kefada ya ummata islama Firka jinna ankesa Inni zabanama Guyuma guyada narannu bafama Gara gurura be walla larrafama Mekati fotoke ta'e walildima Zahira mullate falla walidema Inni dihe nyadufe tokora ajiruma Namajarantane tima katu bafama Maka kinyamale namna kamwa mama Firka kinyamale kambira tasuma ta'aba kanisama ni jahannama Jedame dawadan namni barzifama Natamanna walika akabisalama Ajahibar gajirra zabanama Wanta kanda gamin tuerra dagama Kitaba balfama ulama tukama Ulaman jajaban kangaman agama Makada wa mametu maharrab sama Wanama yachizu ya ummata islama Ummata kanati majitu ya jama Ya rabbatin beita darafiduguma Ya Allah ya Rahman nubasi salama Natamanna alika akabissalama Yole na magari njeda wa mbredani Meka miulama rabbi dikezuni Wanjara mfakane iratodesuni Kanne wa barzezu ti umri ofifitani Jara kida ki umata kabzezani Ulama jajaba makada wa mani Ilmi jari barzezu erran baratini Wanjari dubbatu erran nagaini Akana jichudan ilmi walorkani Tukula maamiti kulli ulamatini Mika namanjatu ya jamaa ya khwani Dula tahun abu harkado isatini Himbeini fgarini Daketin wafwama Natamanna alika akabissalama Sila jaljachu ture namanjali sesu Wanjari jaduto namansabar sesu Demsi jara kulli namarifachisu Dahi Arab sani wala la Arab sesu Dahi bekum sisa dunya jaib sesu Kana manti fede afanka bachisu Kana kasta hudabu namagabi sesu Hatta ijaan argu namahawi sesu Akka doktor makasa hadesu Kuno astani achita Arab sesu Namni dini khadamu namni jaridesu Injiru kanafu namashaki sesu Haki jibbe sesu Akka setahabama Natamanna walika akabissalama Tukulli nagarri nama jaridesu Jarabiyya kesawa nama amansisu Jaraifa islama kafira garsisu Wanjari jirani na ninjiru adisu Yuhakki ulamu tarabbi jarandesu Alimna sinjiru jichu albarsisu Malila tawanti kana jachisisu Hula chufu baka namni ilmi desu Wanaka nargu tunamanjallisisu Kabu imama ulama arrabsisu Rabbi nisa khalke jaza sahabasu Kanirga asfachasu Ofita egama Natamanna alika akabissalama
dubbittiin jabduudha yaa jama ummata yaanni jara guddoodha gariinni mul'ata ilmiirraa wal dhowwuu kana maaliif seeta namatu dhugaadhaaf daraddaan barata da'iifaaf sahihaa bari addaan baafata gariin dhaggeeffate geessisa ummataan amri ergamaa rabbi akkanaan hubata namni yoo waa baree dhiqqa'u millata deemsa muumintoota ilmiidhaan qorata sochii jara duraa kanneen hangaftoota baree of biratti as fuudhee laallata kun hundi barnoota ilmiitti haajoma natamannaa waalika akabisa lama eenyutu aalima malee waa barata jarri ilmii hambisuuf akkas tattaafata yoo ilmiin kun hafee haqqiitu dhokata yoo ilmiin hin jirre namni eenyuun gaafata beekaa malee ummanni akkamiin jiraata halaala faraamaa jalaa wal makata jarri kana dhaabu faayidaa ummata gariin keessan beeneef garaa nama nyaata kun ergaa haasidi islaamaa fakkaata jara masjiida aqsaa diigaa jiru laata shirriin kun waan jarri facaasan fakkaata isin yaa ummata maal jettu yaa jama natamannaa waaligaa akabisa lama utu akka jaraatee diiniin arran gahu kunuuti karabeeti amma yoonaa gahu diiniin abbaa qabaa waa tokkolleen ta'u diin rabbii cunqursu eenyuun hin danda'u seenaan dabarfatee waan ragaanuu ta'u ajaa'iba duwwaadha amma himuu hin danda'u dhaloota dhalootatti wal jijjiiraa taa'u jara firkaa baasee jidduu keenya kaa'u diinii fakkeessanii akka namni se'u muraadiin jara akka namni addaan bahu akka mu'minni waan ta'abe hongahu falsafaa tolchanii karaa dura kaa'u yaanni jara kanuma yerooma hundaa'u akkumatti namni daandiirraatti bahu namni diinii se'u kanaaf jala deema natamannaa waaliga akabisa lama namumti quraanaaf hadiisa harkaa qabu gaafa deemsa diinii keessatti wallabu deebiisaa quraanaa fadiisa irraan dhabu kana beekuuf dura ilmi irraa wal qabu akka namni nama waa gaafatu dhabu culamaa xiqqeessu arrabaan ayyabu yaanni jarri qabu haqqiin abbaa dhabu yeroon taa'ee yaadu wanti na ajjabu firkaan kamuu ka'ee nama of jalaan dhabu ifaadha akka iblees keessaa qooda qabu kana wamtaqiirraa ummataachi qabu haqqiin abbaan dhabu hin dhabannes takkuma natamannaa waaliga akabisa lama yaa khaaliqa annaas yaa mootii irra keessa sibbeeka dubbiin kun bakki ka'eessa waan ummata islaamaa addaan faffageessa akka waan diinidhaaf yaadanii fakkeessa wallaalaa waan beeyne daandiirraa fageessa ilmii diinii qofaa miti yaabboleessa barnoota ammayyaas wal dhorkan dhageessa yaa miskiina gowwamtee dhaamsa koo dhageessa yoo wallaaluma ta'e ilmi si sirreessa rabbi kee sodaadhu inni si milkeessa yoo beeka akkas yaadde kasaaruudhaaf teessa atoo fuula rabbi dhaabbachuudhaaf teessa ammam jiraachuudhaaf biyya duniyaa keessa gaafatamuuf teessa itti yaadi harrumaa natamannaa waaliga akabisa lama yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama natamannaa waaliga akabisa lama yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama natamannaa waaliga akabisa lama yaa nama waa jedhee nama jechisiisu namtichi culamaaf daa'ii arrabsiisu rabbiin nama ofiirratti takka nama dhiisu karaan jarri waame itti wal hiriirsu arrabsuudha ummataa diinii diddiriirsu risaala nam tokko erge wal barsiisu mee dubbiin kun keessatti si najaa'ibsiisu jara risaalaadha waa barachuu dhiisu dukkana tambisuuf dhaloota ilmaan namaa natamannaa waaliga akabisa lama yaa haalima baddaa gammoojiin qobsiisu jaahila wallaalaa ija banachiisu meeqa tumree fite utuu waa barsiisu hadiisa beekamaa biyya keenya ciisu fannii hunda waan beekamaa irraa barsiisu ulamaan jarri dura kitaaba qopheessu
jara zina jara dunya no desu namni wangu fate hinjirun dagesu khatanu lamota jara narabsisu kundula zahira akalam nakidesu wandalo taslama kabe gufachisu walla la bayisu bekum sibal fama natamanna walika akabisalama ya rabbi fanu galche hakika islama natamanna walika akabisalama ya rabbi fanu galche hakika islama natamanna walika akabisalama innum tibarno ta disu namadamu akka ilmi nama wa wallale jamu erruman toto gadubatame numu kitab nafam biya kenya tarjamamu kannam nidubbise erra fayadamu kansahe hadawo nisatis bekamu jarabira tentau konem podadamu okana dogogore jechutim bekamu Womaraji kofa arga jeranamu Hika tuntane mome mala jeramu Yodo gogorate hima sirrefamu Akami wabarun jumla dandifamu Kundo kata amete dula diredemu Mega fadan himu Dubihe nakazuma Natamanna alika akabisalama Ikra bism rabbika ma ka rabbi jabadini duma islama bikum sanjal kaba amanti bikum sangadabate jaba dinin kalama fa likafir kaba namni sene maisu tika rabbi kaba hadisa rasula kan sanada jaba amanti islama ifan damne kaba akamete gara namni base kaba Abba nagadate filmi jira gaban Rasulatu jare de me esan jaba kolleji chalu masjida kaba Takkan hafne gaban ajje nagadama Natamanna walika akabisalama Wahi masjida haralatu tilalamu Hikman nikabu haman anjaramu Biromu mintone walitikabamu Walgahi guyati yaro shawamamu Bakaruhi mumina itilenjifamu Manari jalone kesato mishamu Kuleji rasulati kanzabanakamu Bakawantintane hinta ujedamu Akasture masjini kansenanuhimu Manaho bolu manke sati jaramu Baka wante khayri waliada chifamu Baka samu rafeti damayfamu Madabi kumsati warabatunamu Mananam ni karawa maketi kurfamu Mananam ni finchile iti dininamu Ilmi dunia akhira kesa urabamu Kaningo ineyomu Zabana hunduma Natamanna alika akabisalama Wa masjid nidur tayan infitu ime Kolleji sangafa tarikatu ime Aba bakri humartu ke sahibi fame Usmani faliyi titilenji fame Kullin sahabu ta chiti jarame Ummani senada nakana bekame Undi masjid ke sati tarbiyame Manaluini sene gabbahi gotome Doina tuol sene gabbahi arjome Lukuba kalbitwa chiti walaname Arraula marabit achite tufatame Alim nibiyana inta ujedame Bayana nanhime Ya ummata islama Natamanna alika akabisalama Namadini fiadu itidagama Alim nakamaga intane wamama Yo wadagatele niyada chifama Mana darafule numadamai fama Akami wanjiri hinkamne raka ama Gari wantafani basu jechama Yundidi melalu sababni walama Ifama nagoda toko walaluma Toko vdagachu daburunga fatama Guyabula rahmaniti walgenyu kiyama Natamanna alika akabisalama Ya Rabbi fanu galjia hakika islama Natamanna alika akabisalama Namusa ufika bakarandini islama Alimni hogan adana madura dema Alimni wardiya da seradini islama Wardiya bikum saati jarumane kama Alimni yonjire nama walzolama Alimni yonjire shari amidama
Jarata damba se hike galchanama Ulaman kenya fana kamin tukama Wanjari kesa dabre kambe kurabuma Jari kankara edi se demigama Kankama tibare di se dufeniama Biya kesa ta wabarsi sanama Akamin tukama akam tufatama Barsi suda bahe no awaluma Kesa tiba di yang famal dubata ma kajari tiba resi sanu ya jama minda jara namne kafalu rabu ma natamana alika akabisalama wantan dubi kan aga kase hasaye jara tulamu ta wajede nagaye arkate kudate wabarate kae silan dubatu tu ilmi bakanga he gurra wada gahe fure kesa kahe utu wande ne daf kayada meta e jara wa barse so yo khata dagahe nasiha ya dafi kamam biragahe arrabante keso kuno esabahe umman islam umma jara radagahe dinin buha ulamo taranu gahe dahin dawa gojo biya kesa kae to inni harabiya kesa nu fajahe Jararanu kahe kumbu'a ulama natamanna alika akabisalama Ulama tabe durbarate kahe tarawfi barsize hakimatan kahe Gafadala jarri duriti karahe Jarri bare barsizu da manabahe ilmi da thalima barbachananahe Utumana kabu gandam behine tae Akka jarri hula namme kalakae Bela darga guma sabare gatae Rakina mega kesa dabre karahe Biyam behine dake kadattu itae Yohar gate nyate dabudi setae Maruma ni da tera kate belahe Meka tu jalka be dada be debie Tiko tu ratta fe ilmi bakangahe Allame debi he barsi suti tae Galente nye khidma dini tiga tae Wa rabbi zake ne wala la dangahe Sila umani tae Tae du da jama Natamanna alika akabisalama Kota ya boleza wa wali hadamnu Gufudi ni tau ngayeme hadamnu Karanjire bazu vjecha wandamanu Risala namtoko vjecha ilmindivnu Dukubanu sene ilmin hawalanu Akajiru kanati huwato kotimbanu Waliti adurami walin hayanu Ummata taabe honga urantanu Akitiru kuba kanajalabanu Sunna rasul rabbi jalahayanu Karana jabanu Kana walidama Natamanna alika akabisalama Malinu tikamnu kanu walidamnu Walko kone dabu aduwe fintanu Makamu mokafne iti wali wamnu Nama rabbi frasulatamane hundanu Ummata islama jennetin hawamnu Warabbi frasule wamanin hawamnu Hinkamnu sababa karanjire bafnu Firkaninda bamu tautuma beinu Akkaisi na jahabati sanatanu Dandi nabib sahabam bahana kabhanu Karrabbi hatanu samboda wantanu Obbolu majire addanin fachanu Akkana jabanu gafa gafi chima Natamanna alika akabisalama Gahe kana jala wankana dubbachu Gufudi ni tau rabbin wa ufulchu Amma skara abira tachitar kamfachu Amma mu wandem sadini kenya tulchu Wandu mfaku wangam ta waliada chifachu Hala amala kenya wa rabbinu fatulchu Ya bola kogaba khasara dabbachu Lubuke nyai bedati gurguracu Rabbi tirkane ubane bakacu Hala jibam tuta terra ufkabacu Hasidu mafai nafsi ufitu acu Hina fuda namni mana chala jacu Duku basidu ma rabbin wa ufulcu Kana rafa gacun Mu'mina abdirka mana tamanna alika akabisalama Ya bola islam agar hidup yada cun Mehala kam kam na jenne of gafa cun Rabbin ke sabekan dan denyuru kacu
nafsi ya kasi kamne oftochu wa hina siduma kama jabachu dama nabi rabbi kuno kanajechun ni agar zanje dani biddi koranya chu ha siduma na kasiti khairi namanya chun nuf dama nabi ye chimsine egachu me hamam jira chuf waletena fama natamanna alika akabisalama يا ربي فانو قلتها حقيقة إسلاما نتمنى لك أكب السلام دبي خانك صوت لالا يا جماعة أنا زبن مالك دبتي أكسما وتو مسجدك ستين والمان غافتوك دبتان إرقبان علما نما جنتاتوك نطل سينو ديما أتيني قوجل قمني أركوف كل نما أنصارتوك سينا نقر أما Borom tu Musa kas jedan maralama Guya sadafale jedan akasuma Guya sadanu kansene ansari chuma Natamanna alika akabisalama Toko wajingale hojinsa maluma Lale tambarade anisfayadama Ansibira turumpede jedenke sumuma Tule jire kude galani waluman Ansari chimbare wante tasuma Guya sade kude walale matuma Hal karrafa bule subhi masjid adima Kesumi chiwan adda egate da behuma Anamti chagafate khairin ke maluma Namajinna ta sinjida nirgaman Himef hoji adhanka buko kanuma Halaki ya kesa watu kunsihima Yo rabbi narjo mewa kenne finama Tulagaruma saini nafuta kuma Yo namni wargate kogamma churuma Aha jede kesumi chidubiti kanuma Kanuma sitasise filatama nama نتمنى لك أكب السلام حديث بايدا ننغ قبابسي إمام قرطبي نكسوم التانسي وإهز دي جدي كتابا مبرسي نمني وإنا فوا ميك بلس ربي انقريب طولوني سدلن سيسي أرجو مربي تيف وفي نافسيسي Isdi dangar garsa iblisa uftasi se Namni sagatahu nisa hawisi se Guddina namargu nisa dadabsi se Wansi la gammadu tisari fachi se Khairi turano jate ufjala balli se Abba fedebge se Ekenne gofta rahma Natamanna alika akabisalama Abba fede farjo ma khalik ni rahmata Nama wahi nafu kalbi dukubsata Yodini fahame kufa wala nata Halikunna nuhunda wanjirtu fakata Kankabatus labus namni ma fargata Jedeke narabbi pif mata dukubsata Garin kiyata uda bidaf gubata Garin nidoifata garin rahmulata Khanujiya kakiya namna kamo ijata Nagada kakiya akam nagadata Hujjati argati dikana angkitata Yokani nachale budana tufata Huguma kakiya namna kam kodata Jede wa rabbin kode astahe rakata Namni rabbin sodatu kurichan argata Dawam sa nafsi dan kabza uhugafata Islamu mankana hunda fufurmata Hisri fina farra mumina serata Hamma rabbin kode fitara galfata Faya gari kabu rabbi ufi galata Harra ufto ata Inzolomu nama Natamanna alika akabisalama Ya rabbi fanu galjia Hakika islama Natamanna alika akabisalama Amma sirga birani sinna gesisa Dini nkuricha wa hundati aboleza Jari malumaza fahaman kalesa Itifaya damani dhiman dunya kesa Amma mosenu fante masira kesa Gurrana kenna me ya jama aboleza Sahabah Nabi Tukun Isini Odhesa Karrabin Tazifat Iman Anduresa Gagabab Zetuman Sini Balatesa Iti didibi akuma galesa Nama Islamu makabu kalbi kesa Yeroda gefatan sena sahaba kesa Garin sisi esa Chimse hamle nama Natamanna alika akabisalama Ese narijalu tanama sisi esa Angkabto tadini jaratuga mesa
Tahuda damnu lehimanu jabeza, of nugava cheza, bakeje ruheza, namata hufedu, dinida bogeza, akata zitoje borif sikopeza, jala la sabota, ka anamakeza, wanjala te ordofte, walarguda vdeza, robin jala la dina kaunukeza, kabadu aboleza, nima biyala ma, natamana walika, akabisalama. يا رب فانو قلتيا حقيقة إسلاما نتمنى عليك أكب السلام يا رب فانو قلتيا حقيقة إسلاما نتمنى عليك أكب السلام گفتان دینیو فیتک فتح رانگه میسینی فنیما تاریکا نگه مومن تو تدورا کنسینا نگه ربی جچا سبری میوانی نیتاہ جریر کا ربی الدنیا دانگه میکا تو حقیر رتی سبر ملکاہ گنداریا میماتین صحافا جاہ اتو قبود بے رکتے بیلے نمنی ہم نقبود میں جلا بہ Kande muda da bea kanta aneta he, arka mushriko ta tilubhumme ka bahe, ajab sabri jara wanjari sunta he, inni kansa mame arka duwa bahe, dini daf sabara wanjara raga he, akiba sabri be kuwani nita he, dini tutam sahe, walga he alama, natamanna alika akabisalama. Do konzini masaba nabigeza zulbija dainira nisini odeza abdal uzza jedama jarkaba maganza namahi sambeine nanhime walbarziza karahane rademe nisina garziza muzani ye jedama fakidalotaza isa dahimu manjiru duya banza wazela toko kababa yeda zoreza mfude gudiva teka benyo fikeza achite gudate wayaye umrenza mchang khalkumaza tukalbi kabeza Hori wahi kene bode waziliza Nakadu tawajinde mabiyya keza Nakadu argate debise horiza Utu akas dedemu piya dada keza Dinagde gudise dumfate kopasa Shababa zore samuzani yekeza Harira ufata kufebonu kesa Gudate dunyansa umrihinsa joluma Natamanna walika akabisalama Darga gobe kama muzani ye keza Nigdiensa gudate itae duresa Gahesa njeramne joleda umrensa Yerosa abunni hijrafde mankesa Dawa gudev garin muhajira kesa Akita ubare amani rabbisa Isa kufatu amane kaumi gudu kesa Amanti ovido isetae achi kesa Lokate salata fagate ganda kesa Hamma yo mando isa jede kae ni mawa Natamanna walika akabisalama Hime dirre baase amanu rabbisa Walgaheti kae biyini falinsa Undarra tamate mide wasilisa Samirra pudate undaka benyasa Imani jecha da behuan hore kulesa Kabenya rasa mendifne abolesa Kabani rabasa nufata kamasa Maratu itae ademe kopasa Bahe ganda kesa Madina tademawa Natamanna walika akabisalama Jarrifo kisi subaka natojate Wanini debie kafaru jarati fakate Inni garu rabbi rasula jalate Debi utinka bugarasa murate Ade muf madina tifula chidefate Sabare karabuhe wanjarri tojate Rasula jalate argudav debote Kulla kadalate ndemune tulfate Kesha jonya mofala farra hargate Lama taddaan kode kamati marate Wati kolle tatu ofin satarate Akida kabatef akasta ilmina ma Natamanna alika akabisalama Ya Rabbi fanu galjia hakika islama Natamanna alika akabisalama Rabbi mumin tota namakami kaba Imani hakika kana dubbi kaba Dubbi muja kana hiddu namadiba Akiniti de megara namaguba Waita kesha ufati de mugara kubba Namni pulle targe fakuti radaba
gari walin jeda mata tu dukuba jedum maratum mata maref jalkaba inni rabbi marate malefa yakaba aleniza kam garan jarajaba namni namarifat wa kam kezariba rabbi tamane malefa ti malikaba kana kana kaba moti henardev zama natamanna alika akabi salama Yeroon seenaa saalaalu garaan nagubate deeme gaa keeshaasa ofitti marate nama ahliin qabne maraatu fakkaate karaa dheeraa kanaa adeeme fagaate namni yerootti dhufen ilaala sodaate waamee wal agarsiisa mataa dhukkubsate kaanirraa fagaataatti dhiyaachuu baqate haala kanaa madiinaan gahuuf dhiyaate karaa dheeraa beelaa dheebuunis jabaate namni warraa baqate rakkoo isaa eenyutti maa natamannaa alikaa akka bisalama dadhabbii wajjiniin karaanis fagaate halkan madiinaan ga'ee fageenyitti hammaate ummanni rafee jira karra ofii cufate Yasrib seenee masjiida rasuula argate dhaqee hulaarra taa'ee balbalatti hirkate keeshatti dhumasaa ofitti marate taa'aa bulee halkan bari'uun fagaate hamma rasuula argutti taa'ee ol eeggate muumina akkasiifaatu dhufee dabarfate waa meeqa mudate yoomi mamee dhumaa natamannaa alikaa akka bisalama. Mee qalbii dallaalaa waan mucaan kun ta'e haala kanaan hulaa masjiida irra taa'e rasuulaa wal arguuf eeggataa bulee ka'e azaaniin jedhamnaan waddaate qophaa'e ol seen isaan argee fuullee isaanii taa'e imimmaan gammachuu maddii isaarra yaa'e. Ummanni salaatuuf masjiidatti yaa'e saffiitti dhaabbate jamahaa wal ga'e abdaluzaan keeshaa maratee ol ka'e rasuulatti hidhatee yoo salaatee ka'e gammadee quraana isaanirraa dhaga'e salaata booda namni hundinuu gataa'e hundinuu salaalaa kuneessumaa bahe yoo nagarii namaa fayyaa miti se'e wanti ni ta'e dafee hin gallee namaa natamannaa alikaa akka bisalama. Ergamaa rabbicha Mustaafa Lamiin salaata booda namaa siif achi ilaalanii booda ummata keessaa mucaa kan arganii meeqottu jedhaniin ofitti waamanii eessarraa dhufte mee maqaan keenyunni maal uffatan qabdu maal taate jedhaniin himuu fi jalqabee suuta gaafii isaanii Abdulazzaan jedhama Muzeeyinaa dhahanii biyyi naarii arrabbitti amannaani. Qabeenya guddaan qabanarraa fudhatanii uffata kiyyallee narraa baafatanii hambaganii siniin wal gahee jedheeni rasuulli sagalee isaanii ol qabanii ol kaanii namoota keessa dhaabbatanii akkas taate jedhan ofitti qabanii ati Abdulazzaan taatu lamuu jedhaniin ati Abdullahi ibnu Zulbijaajayni abbaa keeshaa lamaa jechuudha macnaanii. Isaantu moggaasani kanaa yaadatamaa natamannaa alikaa akka bisalamaa. Ajaa'iba jedhee laale biyyee guutuun yaa namticha rabbiif jettee kun laabaatu yaa kan diinii jechaa itaate maraatu jechuudhaan nabiyyiin du'aa kadhatu rabbiin jannata isaatti sitta uffifatu. Kan jannata keessatti kananiin jiraatu rabbiif jecha dhiisee dinagdee isaa guutu uffanne irraa bahee jedhamee maraatu ahla suufaa wajjin ta'ee jiruun saatu rasuula isaa jaallata isaanis ni jaallatu takkumaa isaan biraa miilachiin fagaatu tu akkasiin jiraatu geesseef guyyaan dhumaa natamannaa alikaa akka bisalama. Yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaamaa natamannaa alikaa akka bisalama. Yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaamaa natamannaa alikaa akka bisalama. Abbaa seenaa ta'e mucaan kun yaajama quraana karraruudhaan baay'ee beekama quraana taasifate saahiba dhuguma duula nabiin rabbii dhaqani hundumaa wajjin dhaqee biraa hin hafne takkuma kitaabni waa'ee isaa akkas jedhee hima. Badhaafamuuf ta'a guyyaatti qiyaama yaa Zulbijaajayni ol ka'ii jedhame waamama fuuldura ummataa fidamee dhaabama.
Waan duniyaatiin ta'e biyyatti himama achi booda caaltu makaan hageeffama. Gaafas badhaafama dhangaa hin qabne dhumaa na tamannaa aalikaa akka bisalama. Gaafa duulata buqtu murri guyyaasa isaan bira nafuu kaanaa rasuulisa dhaqanii gaanee biyyata bukkeessa. Abdallaan kophaatti bahesaa baakeessa rasuulatti matee waan fedhu haajaasa galuun fedhu jedheen dirreeta bukkeessa. Shahiidee tan deemuu fedha duniyaa keessa yaa rasuula koomee rabbitti naadheessa jedhanii rasuulli yaa rabbiin nageessa. Mucaa kana lafti akkantu hin dhiigasa aduwwiinis akkan arganne qaamasa waan inni kajeele dhiisanii yaadasa. Utuu waasan tuqii naafuu diruu hiisa achumaan lukkumnee qabate qaamasa hin turre galgala faarrayte lubbuunsa. Bo'an yaabboleessa Ashraf Al-Qurramaa na tamannaa aanigaa akka bisalama. Yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama na tamannaa aanigaa akka bisalama. Abdallaa nu masuud akkanaan dubbata boolla isaa ofiif qotaa nabiyyee raamata Abaabakriin ifaa qabeefii dhaabbata. Yaa rasuulallahii jenneen nutu qotaa didan kan zulbijaa ta'in inatu qotaa nam tokko didanii kophaa isaanii qotan. Umar Abaabakriin lachuurra dhaabbatan hadiisaa nu masuud ilaalachitti argita. Qotanii raawwatan gara laafaan namaa na tamannaa aanika. Akka bisalama nabiin rabbii boolla qotanii finnaani mucaa laadii kaa'uuf ofiif qophaa'ani Abaabakriinif Umar itti kenninaani ergamaa rabbichaa jara harkaa fuudhanii janaazaa Abdallaa harkatti baatanii ofitti qabanii du'aa kadhataniif. Kafana isaa jeese himimmaan isaani yaa rabbi nan jaalladha mucaa kanaani innis jaallata ragaa isaati ani atis na jaalladhu rahim yaa rahmaani naaf laali jedhaniin bihayini karraamaa na tamannaa aanika akka bisalama. Abdallaa ibnu Mas'uud nan naafe ani utuu duutarraa kun koo ta'een jedheen kafana gootu gee himimmaan isaani. Namni rasuulli harka ofiitiin awwaalanii namuma shan qofaa hamma jiruu isaanii akkas jedhee dubbata riwaayaan gariini. Keessaa tokko Abdallaa ibnu Zulbijaa ta'ini milkeesse rahmaani hin tolchee fi Faatimaa na tamannaa aanikaa akka bisalamaa. Diiniin islaamaa kun isuma gaafa sana rabbiin gaafa siisuun isuma irraa kana duniyaa horatanii rabbii jecha dhabnaan nu biratti akkam ta'e dubbiin akka saanaan. Gaafii ganamee dura nafsi ofii gaafanna muumintoota sanaaf kanarraa laallanna diiniinuma dhaalle kanaaf itti boonna. Minhaaja gurguddaa dhiifne irraa fagaannaan akhlaaqni islaamaa dur nu keessaa godaannaan. Kamifne kam dhiifna innoo meeqaatama na tamannaa aanika akka bisalama. Rabbiin jara kanaa wal nu haa agarsiisu hojii jara sanaa nu haa hojjachiisu khayrii jarra hojjate hojjanne qabriichiisu. Dunyaa irratti shari'aa nu haa eeggachiisu kan jannataa ta'uu nu haa argachiisu waa hundarra zambii keenya nu fadhiisu. Rabbiin laga kawtar nu haa dhiqachiisu muumintoota sanaa nu haa quunnamsiisu akki zambii keenya nama ni yaachiisu. Rahmanni isaa garaa nama murachiisu abdadhaan abdannaa nu haa gammachiisu nu haa jajjabeessu hidmaa diinii islaamaa na tamannaa aanikaa akka bisalama. Duniyaatti karaasaa nu haa qabachiisu nama toobatee waan inni dhorke dhiisu siraata al-mustaqiima irra nu haa buusu amalan saalihaa nu haa hojjachiisu. Yaada nu tokkoomse nuuf adii diriirsu nama yaada jallaa hikmaadhaan diriirsu jara khayrii irratti waamee wal hiriirsu. Khayrii hojjetanne dhaynee qabriichiisu sabrii sahaabota nu haa sabarsiisu nu haa argachiisu milkee biyya lamaa na tamannaa aanika akka bisalama.
kana chalan demu asita dabadu wantano bode wal hundati damadu wanandur jere ama asita debiadu akarabe jechaunda kesan jaladu rabbi narga kan kesoti kubadu wallahi lubbu kusinirang kusadu amma lubbu njiru isinindagadu ya pola akhira wantanda amadu nandagati rabbi jechana yadadu خالقا كبيرا رحمتنا قدو أكا ربهم برا مغفرا هرقدو يونينا رحمته أبدا سلفدو ياددونا قدو خالقا رديف زما نتمنى لك أكا بالسلام فنجالان ديم وزيت لابدو وانتانو بولي والهندا تدامدو وانندر جريا ما ستا ديبيادو أكا ربي جيشوند كيسان جالدو Rabbi narga kan kesoti kubadu wallahi lubbu kusinirang kusadu amma lubbu njiru isinindagadu ya pola akhira wantanda amadu nandagati rabbi jechana yadadu خالقا كبيرا رحمتنا قدو أكا ربهم برا مغفرا هرقدو يونينا رحمته أبدا سلفدو ياددونا قدو خالقا رديف زما نتمنى لك أكا بالسلام يا ربي فانو قلجي حقيقة إسلام نتمنى لك أكا بالسلام يا ربي فانو قلجي حقيقة إسلام نتمنى لك أكا بالسلام يا ربي فانو قلجي حقيقة إسلام نتمنى لك أكا بالسلام.